ሱመያ እንዴ ከሰው ጋር ተጣጣሽ አንቺ ሱመያ አንቺ ነሽ ለምን dubartoonni wal fixee ajaa'iba wal qaban hawwiif Sumayyaa wal fixanii dhugaa Sumayyaan tuni kutattoodha. Egaa mana Sa'idii fi hawwiin keessa jiraatan deemtee akkasittiin kaa hawwii mana keessaa ariitee dhugaa waaqayyo mana ajaa'iba dhugaa. Egaa kan ishee gargaaraa jiran duraan Roozaa bichaa turte amma immoo Mustafaan Yemanii kara Itoophiyaa galee jira jechuudha. Kanaaf yeroo Yemen jiru sanillee Sumayyaa wajjin ture, Sumayyaa gargaaraa ture jechuudha. Ammas illee as dhufnaanii kunoo kara Sumayyaa goree Roozaa wajjiniin hawwii mana ari'uudha Roozaa jedhanii Sumayyaa fi Roozaan tokko ta'anii ka hawwii mana keessaa ari'uudha yaanni isaanii jechuudha. Ka akkuma argitan kana dhaqanii manatti dhaqanii ka Sa'id mana hin jiru mana jiraachuu dhiisuusaa mirkaneeffattee inni baadiyyaa deemnan akkasittiin ka Adaamaa deemtee mana ga'uu deemtee manni kan kootii bahe mana koo keessaa jetteeni hawwiin akkasitti sodaattee kaattee baate jechuudha. Kaattee dhuma baate bakka gibbii gadhiistee kaattee baate jechuudha sodaattee. Dhugaa waaqayyo nama kolfisiisu dhugaa dubbachuuf mana keessaa ariitee ishiin Sumayyaan yookaan itti deebitee daa'ima agarsiistee araaramtee yookaan ittiin deebitu yoo inni koottuun araaramne jedhee ishee barbaada Yemanii karaa nagarasitti as deebi'u isheen garuu inni dhufee as keenyanii indiddee jechuudha. Duraan Araba san fuudhuudhaaf Yemen deemee maatii ishee wajjinillee walii galee ishee fuudhuuf ture jechuudha. Ishee fuudhuuf jennaan immoo koottuu yeroo isa dhumaatiif ijoollee geessitan agarsiisa jettee yaamte jechuudha. Yaamtee eerpoortii keessatti dhufnaanillee isheen immoo jalaa haftee jechuudha. Maaf haftee jennaani haadha manaasaa san wajjiniin dhufee ishee fidee dhufee waan ishee fidee dhufeefan biraa hafee jette. Garuu osoo mirkaneeffatiin oduu namaa qabdeeti malee inni ishee fidee dhufne jechuudha. Fidee dhufne kanaaf isheen garuu oduu namaa qabdee oduu kinoo salaam jedhamtu san isheedha jechuudha. Kan oduu olii gad oofu haasaa ishee qabdeeti kan didde malee inni araaramuuf jecha fuudha ishees dhiisee dhufe jechuudha. Erga dhufee immoo garaa kutachiiste jechuudha. Baay'ee aarsitee aarsinaan immoo Roozaanis indiddee isii sodaattee gara sii gortee Sa'idii heerumuu diddee jechuudha. Osuma jaallattu amma immoo hawwiin dhufte kaa jechuudha. Hawwiin dhufte kaa kunoo hawwiidhaan isaan walitti galanii akkasittiin Roozaadhaan illee wal inaafanii baay'ee tokko guyyaa tokkollee keekii fuulatti diddibdee waan ishiin goote argitanii jirtu. Amma immoo kaa Roozaan maal gootee qiimii sassan ka garaa qabdi waan ta'eefi Sumayyaa gargaartee gaafa inni mana hin jirre akkasitti mana dhaqanii mana ari'anii egaa mana ari'anii jiru yoo inni karaa baadiyyaa deebi'ee dhufe ka Sumayyaa mee dhuguma araaramtee ijoollee ishee fudhattee isatti galtimoo inaafumaa fi akkasittiin inaaffatu jechuudha isa ishii dhoowwe inaafumaa akkasitti jala kaattee dubartoota jalaa ariitimoo meekaa hin argine jechuudha. Hawwii yoo manaa baate annan galaa jettee jirti gaa. Isheen hin sobdi malee bakka jettetti mul'attu. Egaa maalumaafuu kamii dhuma isaanii hin ilaalla. Dhuguma kaa Roozaa fi Sumayyaan jaartii Sa'id ta'anii waliin jiraachuuf murteessan fakkaata. Kanaan waan walii galan fakkaatu kamii hin ilaalla dhumni isaanii jechuudha. Deemanii araaramuun isaanii hin oolu jechuudha. Maaliif isheen illee abbaa ijoollee ishiiti waan ta'eef hin jaallatti jechuudha.
hin jaallatti waan jaallattuuf akkanatti naafti jala kaatti malee osoo jibba isaa qabaatte osoo isan barbaanne ta'e maal gochuutti naafti. Abbaa fee yoo fuudheyyuu ittiin inaaftu jechuudha. Callistee teessi malee akkanattiin jala kaatte jala ari'uu hin kaattu jechuudha. Maaliif waan itti deebi'u karoora qabduuf, waan isaan araaramu karoora qabduuf. Maaliif addaan citanii nafan ijoolleen jidduu isaanii jiru waan ta'eef, ijoolleen gurguddachaa jiru abbaa koo jedhu waan ta'eef araarri isaanii hin hafu. Kanaafidha inni kan biraa fuudhee wajjin taa'ee akka daa'ima biraa hin horannee fi akkasittiin jala kaattee daftee jala ariiti jechuudha. Yoo waaqayyo jedhe araaramanii ijoollee ishii fudhattee gammachuu walitti deebi'an immoo abdii qabna jechuudha. Egaa waaqayyo walitti haa deebisu.